Faayidaa uummataatiif lafa gadi lakkisiisuu. Akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota sagalee dirree shaggar. Sagantaa keenya lafaaf lafee torban darbeen faayidaa uummataatiif lafa gadi lakkisiisuu mata duree jedhuun dhimma qonnaan bulaa lafa gadi lakkisiisuutiin wal qabatee labsiiwwan seera Itoophiyaa keessatti kaayamanii fi qabxiilee tokko tokko kaafnee waliin ilaallee turuun keenya ni yaadatama. Har'as kutaa lammaffaa qophii kanaa qabannee dhiyaannee jirra. Haga xumuraan waliin turaan affeerra keenya. Biyyoota dinagdeen fooyya'insa olaanaa agarsiisan keessaa tokko biyya Chaayinaati. Jireenyi uummata biyyattii bal'inaan qonna irratti kan hundaa'ee ture waan ta'eef mootummaan guddina dinagdee biyyattii dhugoomsuuf ga'een qotee bultoonni qaban olaanaa ta'uu hubachuun xiyyeeffannoo barbaachisaa kenneefii jira. Chaayinaa keessatti babal'achuu magaalotaa fi piroojeektoota gurguddoo irraa kan ka'e hojiiwwan kanneen haala qajeelaa ta'een gaggeessuuf heera biyyattii fi seera bulchiinsa lafaa biyyattii keessatti qajeeltowwanii fi adeemsi qabiyyee gadi lakkisiisuu ifatti akka tumamu ta'eera. Chaayinaattis qabiyyeen dhuunfaa yookaan waliinii kan gadi lakkifamu faayidaa uummataaf yoo ta'e qofa akka ta'e qajeeltoo fudhatama argateedha. Biyya Chaayinaa keessattis ulaagaan kun heera biyyattii irraa kaasee seerota biroo fakkeenyaaf seera bulchiinsa lafaa fi seera qabeenyaa fa'aa keessatti qabiyyee gadi lakkisiisuuf akka ulaagaatti taa'eera. Akka muuxannoo Chaayinaatti hangi shallaggii beenyaa seera bulchiinsa lafaa keewwata 47 jalatti tumamee jira. Bu'uura kanaan beenyaan namoota qabiyyee isaanii gadi lakkisaniif kaffalamu beenyaa kaffaltii gatii lafaa, kaffaltii deebisanii gadi dhaabuu fi kaffaltii ashaakiltii fi wantoota lafarratti hojjetaman kan dabalatu akka ta'e seerri kun ni kaa'a. Beenyaa bu'uura kanaan kaffalamu keessaa kan qotee bulaa dhuunfaaf kaffalamu kaffaltii deebisanii dhaabuu fi kaffaltii ashaakiltiiwwaniif wantoota lafaa wal qabatanii ijaaramanii qofaadha. Kaffaltiin beenyaa lafaa qotee bultootaaf kallattiin kan kaffalamu osoo hin taane qaama Rural Collective Economic Organization jedhamuuf kan kaffalamudha. Kunis lafti baadiyyaa qotee bultootaan waliin qabamee kan jiru waan ta'eefidha. Tumaan seerichaa kun beenyaan akkaataa kamiin shallagamuu akka qabus ni ibsa. Beenyaan qabiyyee lafaa kan shallagamuu qabu bu'aa lafichi waggoota 3 darbaniif kenne giddugaleessi isaa fudhatamee waggaa 4 hanga 6tiin baay'atee kan kaffalamu yoo ta'u, kaffaltiin deebisanii dhaabuu bu'aa waggaatti lafichi kennu waggaa 4 hanga 6tiin baay'isuun kan kaffalamudha. Haa ta'u malee kaffaltiin kun bu'aa giddugaleessaa kan waggoota 3 darbanii waggaa 15 baay'isuun argamu caaluu hin qabu. Beenyaan bu'uura armaan oliitiin erga shallagamee booda maallaqaan kaffalama. Akka biyya Chaayinaatti komiiwwan qabiyyee gadi lakkisiisuun wal qabatanii ka'an keessummeessuuf aangoo kan qabu qaama bulchiinsaati. Kunis manneen murtii komii qabiyyee gadi lakkisiisuun wal qabatanii ka'an akka hin keessummeessine seeraan kan daangeffaman ta'uu agarsiisa. Kunis manneen murtii komii qabiyyee gadi lakkisiisuun wal qabatanii ka'an akka hin keessummeessine seeraan kan daangeffaman ta'uu agarsiisa. Yoo falmiin qabiyyee gadi lakkisiisuu waliin wal qabatee ka'e adeemsi jalqabaa qaamolee walitti bu'an karaa hooggantoota uummataa naannoo sanaatiin dhimma isaanii ijaarsummaan akka ilaalan ni taasifama. Qaamolee walitti bu'an kunis adeemsa kanaan walitti bu'iinsa isaanii furuu yoo hanqatan gara mana murtii deemuun osoo hin barbaachisin qaama qabiyyee gadi lakkisiisuu mirkaneesse biratti dhiyaatu. Qaamni kunis dhimmicha irratti falmii gaggeessuun murtii ni kenna. Haa ta'utii falmiin haala kanaan gaggeeffamu adeemsa qabiyyee gadi lakkisiisuu kan gufachiisu miti. Dhumarratti adeemsa qabiyyee gadi lakkisiisuutiin biyyoota muuxannoo gaarii qabanii fi qotee bultoonni isaanii bu'aa qabiyyee gadi lakkisiisuurraa argataniin fayyadamoo ta'an keessaa biyyi Kanaadaa tokko. Kanaadaatti abbaan qabeenyummaa lafaa mootummaa dhaabbattootaa fi namoota dhuunfaan kan qabamedha. Lafti qaamolee kanaan kan qabamee jirus mootummaa faayidaa uummataatiif jecha dhaabbattootaa fi namoota dhuunfaa qabiyyee lafaa yeroo itti fudhatu ni mul'ata. Dabalataan mootummaa federaalaa lafa federaalaa jala jiru kan bulchu yoo ta'u, mootummaan naannolee ammoo lafa sadarkaa naannootti jiru bulchu. Akka heera biyya kanaatti naannoleen seeraa fi dambii mataa isaanii baasuu danda'u jedhee waan aangesseef mootummoonni naannolee seera qabiyyee gadi lakkisiisuu mataa isaanii baafatanii qabu. Seerota naannoleen dhimma qabiyyee gadi lakkisiisuu irratti baasan keessaa akka fakkeenya gaarii kan ta'u seera naannoo Ontaariyooti. Naannoleen biyyattii keessa jiran biroos seera kana akka fakkeenyatti fudhachuun seera qabiyyee gadi lakkisiisuu kan tumatan waan ta'eef muuxannoo Kanaadaa seera kana irratti hundaa'uun kan ilaalu ta'a. Bu'uura kanaan adeemsa qabiyyee gadi lakkisiisuu bakka gurguddaa lamatti qooduun kan ilaaludha. Isaanis adeemsa qabiyyee gadi lakkisiisuun dura jiruu fi booda raawwatamudha.
Adeemsi kun adeemsaalee xixiqqaa kan akka beeksisa kennuu, komiiwwan dhaggeeffachuu fi qabiyyee gadi lakkifamu galmeessuu fa'aa of keessatti kan hammatudha. Beeksisni adeemsa qabiyyee gadi lakkisiisuun dura kennamu beeksisa yaada qabiyyee gadi lakkisiisuu yookiin intention to expropriate jedhama. Haaluma kanaan qaamni qabiyyee gadi lakkisiisuu pilaanii qabiyyee gadi lakkisiisuu qaama dhimmi ilaalu biratti erga galmeessisee booda guyyoota 30 keessatti abbaa qabiyyetiif beeksisa kenna. Adeemsi lammaffaan mormii yoo jiraate mormii dhagahamuu fi qulqullaa'uudha. Kunis abbaan qabiyyee beeksisni kennamuuf kun guyyaa beeksisni isa ga'e kaasee guyyoota 30 keessatti komisaa ministeera qabiyyee gadi lakkisiisuu mirkaneesse biratti dhiyeessuu danda'a. Ministeerri qabiyyee gadi lakkisiisuu komiin isaaf dhiyaatee komii ka'e irratti falmii ni taasisa. Haa ta'uutii kun kan raawwatamu abbaan qabiyyee falmiin akka gaggeeffamu yoo gaafate qofaadha. Falmiin gaggeeffamus kan xiyyeeffatu qabiyyee gadi lakkisiisuun kun haqa qabeessa ta'uu fi kaayyoo yaadame kan galmaan ga'u ta'uu fi dhiisuu isaarrattidha. Kanaafis abbaan qabiyyee fi qaamni qabiyyee gadi lakkisiisus ragaa yaada isaanii mirkaneessuu danda'u akka dhiyeessan ni hayyamamaaf. Adeemsa kanas kan raawwachiisu gama ministeeraatiin qaamni inquiry officer jedhamu ni muudama. Qaamni kun garee bitaa fi mirgaa ni falmisiisa, akkasumas ragaa ni dhaga'a. Gareen bitaa fi mirgaas ragaa isaanii gaaffii dursaa gaafachuu akkasumas ragaa garee biroo ammoo gaaffii qaxxaamuraa gaafachuu danda'a. Adeemsi qaama bulchiinsaa kana biratti gaggeeffamu akkuma mana murtii ta'uusaa hubanna. Adeemsi qabiyyee gadi lakkisiisuun dura raawwatamu inni sadaffaan pilaanii qabiyyee gadi lakkisiisuu mirkaneessuudha. Ministeerichi erga falmii gaggeessee booda qabiyyeen akka gadi lakkifamu yoo murteesse qaama qabiyyee lafaa galmeessu biroo galmeessa lafaa yookiin land registry office jedhamu biratti pilaanii qabiyyee gadi lakkisiisuu mirkanaa'e galmeessisuu qaba. Adeemsa kana keessattis adeemsaaleen gurguddoon lama ni raawwatamu. Isaanis beeksisa gadi lakkisiisuu kennuu fi beenyaa sirrii ta'e kaffalchiisuudha. Beeksisni gadi lakkisiisuu abbaan qabiyyee fi qaamni gadi lakkisiisuu beenyaa irratti yoo waliigaluu baatan shallagii gaggeessuun kaffaltii beenyaa murteessuun beeksisa kennamuudha. Pilaaniin qabiyyee gadi lakkisiisuu galmaa'ee guyyoota 30 jiran keessatti hanga beenyaa irratti abbaan qabiyyee fi qaamni gadi lakkisiisuu yoo waliigaluu baatan ministeerri qabiyyee gadi lakkisiisuu qaamolee lamaaniif beeksisa kenna. Beeksisa qabiyyee gadi lakkisiisuu kennuun qaamni shallagii gaggeessu qabiyyee gadi lakkisiisuuf hayyama abbaa qabiyyee lafaatiin ala ajaja qaama Ontaariyoo Municipal Board jedhamuun qabiyyee namichaa keessa galuun qabiyyee isaa tilmaamuu fi hanga beenyaa murteessuu isa dandeessisa. Kanaaf beeksisni gosa kanaa qaamni shallagii gaggeessu qabiyyee namaa keessa galuun tilmaama akka gaggeessu kan dandeessisuudha. Haalli shallaggiis gatii gabaarratti hundaa'uun hanga danda'ame abbaa qabiyyee iddoo isaa duraatti deebisuuf bifa dandeessisuun kan shallagamuu qabudha. Gatiin gabaa tooftaawwan mala gurgurtaa wal fakkaataa fi mala galii qabeenyichaarraa argamu fayyadamuun shallagama. Adeemsi inni lammaffaa kaffaltii beenyaa yoo ta'u, kunis shallaggiin bu'uuraa armaan olitti ibsameen erga gaggeeffame booda beenya sun abbaa qabiyyeef kaffalamuu kan qabu ta'uusaa kan ibsudha. Kaayyoon seera qabiyyee gadi lakkisiisuu biyya kanaa beenyaan guutuu fi sirrii ta'e akka kaffalamu taasisuudha. Haala olitti ilaaleen hiikan waa'ee dantaa uummataa jedhamee ittiin lammiin buqqifamuuf kennamee fi ulaagaan lafarraa buqqa'uuf seeran kaa'ame guutamuu dhabuun akka rakkoo qabu ifa. Kunis ka'umsa yookaan madda mataasaa danda'e kan haala uumamaa fi itti fufiinsa biyya Itoophiyaa jedhamtuutiin hidhata guddaa qaba. Itoophiyaan saboota hunda hammachuudhaan biyya ta'uuf hin uumamne. Saboota liqimsitee gara saba tokkootti jijjiiruuf uumamte. Imaammata saniin hanga bara 1991tti ifatti yakka saboota biyyattii gara saba tokkootti jijjiiruu kana raawwachaa turte. Saboota biyyattii keessaa kan imaammanni kun adda durummaan irratti raawwatamaa turee fi buqqafamaa ture Oromoodha. Kunis waa sadii fi tokko baay'ina isaati. Lammaffaan lafa akkaan barbaachisaa gabbataa qabeenya uumamaatiin badhaadhe irra jiraachuu fi sadeessoon handhuura impaayirichaatti aadaa afaanii fi eenyummaa mootummichi himaturraa adda ta'e qabatee wiirtutti argamuu isaati. Haalli babal'ina magaalaa bu'uuraalee misoomaa fi industirii gadi aanaa waan tureef magaalota muraasa uumuudhaan olitti ijaarsa biyya saba takkaatti hin milkoofne. Jijjiirama bara 1991tiin Itoophiyaan daneessummaa labsitus sodaa baay'ina Oromoo fi bal'ina lafa Oromoorraa qabdurraa kan ka'e dimokiraatawuu waan hin dandeenyeef federaalizimiin dimokiraasummaa hin qabne kan ergataa fi ergamaan guutamuudhaan imaammanni dullooman akka duraa ariifachuun hafee suuta suutan karaa naanna'aa ta'een itti fufe.
Finfinneen akkanaan babal'attee eenyummaa Oromoo gandoota 23 hanga 29 keessaa balleessitee hektaara 21,000 irraa gara hektaara 54,000tti bal'atte. Kana daranuu bal'isanii Oromiyaa bakka lamatti addaan kutuuf karoora baafannaan qeerroon falmee jijjiiramni keessoo sirnichaatti uumamee ta'u warri amma Oromiyaa bakka lamaa fi sanii olitti kukkutuuf karoora baafatan kun aangotti ol ba'an. Har'a yeroo warri aabboo akkaataa seera biyyattii fi seera idil addunyaatiin mirgi isaanii osoo hin eegamin warri aabboo lafa isaaniirraa buqqifamaa jiran kanatti imaammanni eenyummaa Oromoo akka malee miidhus duuban qophaa'utti jira. Imaammatoota kanatu haala buqqaatii Oromoota warra aabboo hammeessaa jira. Isaan keessaa muraasa tuquun goolamna. Kan duraa imaammata dinagdeeti. Kun waliigaltee IMF waliin taasifameen wal qabata. Lafa dabalatee wanti hundi gabaaf dhiyaatee bitamuu fi gurguramuu akka danda'u taasisuudha. San dura garuu lafa giddugaleessa Oromiyaa sababa argama isaatiin gatii guddaa qabu of harka galfachuudha. Kanatu hojiitti hiikamaa jira. Lammaffaan mirga garee yookaan mirga hiree ofii ofumaan murteeffachuu sabni tokko qabu sharafuu yookiin dadhabsiisaa deemuudhaan eenyummaa waloo kan qeenxee ta'ee fi seenessa waloorra dhaabbate ijaaruudha. Gabaabumatti Oromummaa dadhabsiisuu, Itoophiyummaa jabeessuu, Oromiyaa tooftan jechuun magaalota ijaaruu fi piroojektota gurguddootiin lafa amma harkatti hafe harkaa baasuudha. Karoorri magaalaa buufata xiyyaaraa kana dabalatee Shaggar, Bishooftuu, Mojo, Adaamaa fi Qooqa wal qabsiisuudhaan godina tokko guutuu magaaleessuutis kanuma milkeessuuf yoo ta'e malee magaalonni yookiin arbaanaayizeshiniin gaaffii Oromoo ta'ee hin beeku. Inumaa farra eenyummaa Oromoo kan duguuggaa sanyummaa saba kanarratti raawwate ta'uun hanga har'aattuu beekama. Wanti aabbuu seeratti ta'aa jiruyyuu kanuma. Akka buqqaatii aabbuu seeraa fi imaammata warra aangoorraa hubatamutti beenyaan kaffalamnaan dhimma aadaa, afaanii fi eenyummaa saba buqqifamuu fi dimogiraafiin jijjiiramu namni haajaa itti qabu hin jiru. Kun immoo waan tokko mirkaneessa. Akka lammii Itoophiyaatti malee akka gurmuu sabaatti akka Oromootti isin hin beeknu jechuudha. Yaadrimeen Oromiyaa diigus as keessaa waraabama. Sadeessuun dhiittaa mirga namummaa mootummaan Itoophiyaa ittiin beekamudha. Lammiileen buqqifaman waan isaaniif hin galle komii qaban waa'ee jiruu isaaniin wal qabatu waan gaafataniif qofa kan rakkoo baay'eef saaxilaman, kan mana keessaa baafaman, kan hidhaman, kanas buuteen isaanii dhabame baay'eedha. Miidiyaaleen muraasni hiree baay'ee dhiphaatti dhimma bahuun warra buqqa'e dubbisuuf yaalaa haala ukkaamsaa hamaa mootummaan Oromoota kanarratti raawwachaa jiru qaawwa xinnoon kan agarsiisan akka ta'e hubachuun salphaadha. Akkaataan komii itti dhiyeeffatan ni jira hin jiru jechuu bira odoo hin ga'inuu yaada komii afaan hin dubbattan jedhamanii dararamuun hidhamuun kan mirkaneessu seerri cabuusaati. Fedhiin ummatichaa doorsisaa fi humnaan kan argame yookiin warra sodaarraa callisee akka tole jedhee itti toleetoo fudhateetti tilmaamuudhaanii jechuudha. Ulaagaa misoomni akkanaa guddaan guutuu qabu fedhii bilisaa odeeffannoo dursaa argachuun kennamuu qaba jedhamu faallessa. Sababa biroo hedduu tarreessuun kan danda'amu ta'us gabaabina yerootirraa kan ka'e kaan yeroo biraaf bulfannee dhimma waqtii warra aabbuu dhimma mirga uummanni kun uummata buleessa jaarraa hedduuf labata baay'eef lafasaa fi qe'eesaarraa buqqa'ee ta'uun dagatamuun qabu. Misoomni kun yoo dhuguma misooma ta'e warri aabbuu akka aadaa eenyummaa fi afaaniin hin banne qaama Oromootti akka qaama Oromiyaattis dimogiraafiin lafichaa otoo hin jijjiiramne misooma gaggeessuuf tarkaanfiin fudhatame maali? Wanti qabatamaan tokko jira. Waraqaan bahe akka agarsiisutti ummatichi akka ummata buleessa mirga waloo eenyummaarra dhaabbate qabuuttiyyuu hin galmoofne akka namoota piroojeektichaan dhiibban irra gaheetti qofa nam-tokkeedhaan ibsaman. Egaa walumaa galatti dantaa ummataaf lafa gadi lakkisiisuu fi muuxannoo qabiyyee gadi lakkisiisuu biyyoota filatamanii kan Itoophiyaa waliin wal bira qabnee keessattuu waa'ee buqqaatii warra aabbuu sababa magaalaa buufata xiyyaaraatiin lafa isaaniitirraa beenyaa akka malee xiqqaadhaan sanuu odoo hin kaffalaminiif waan jiruun isaanii fuulduraa irratti hundaa'uu qabu otoo hin argatin qe'ee fi biyyee biyya isaaniitirraa buqqifamanii wal qabsiisnee isiniif dhiyeessine kanarraaf qabanne kanumaan goolamna. Qophii wal fakkaatuun hanga walitti deebinutti turtii gaarii horaa bulaa.